السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرى متدوري أرى جدورا دبسنا وليها صفنا قوتيون بارسا قبو كالو نسا دبي في ليدو تاتي إكي لما بلتي إربين الراهفتس إتلي تو هنكتة بوفا تنتون qilleensa ittiin hargufattu taate sona fixattee dhumti. Gariin namaa dibbee fi leedoo kijibaa qillisiisaa ganda keessarraa ta'a. Eboo kijibaatii fi gaachana eboo kijibaatii fi gaachana sobaa fannifatee olii fi gaditti roqomsaa oola. Gilgilii sobaa fannifatee naannoorraa naannootti gulufaa. Qalqalloo kijibaa rarraasee naanni oduu marsee bulaa. Kijiba roorroon hafarsu qabatee raroo dugdatti fe'atee olii fi gaditti socho'aa. Osoo gaheen isaa mooyyee midhaan itti tuman hin geenne tuulaa midhaan callaa uffakkeessee olii fi gaditti raata'aa bulaa. Jibichi korma ta'uu haadha irratti beeksisa. Akkas jedha Oromoon. Kormi faayidaa qabu. Qonna qotanii jiruu ittiin geggeeffatan qofaaf hin leenjifamu. Qalamee foon isaa nyaata ta'a, midhaan ta'a. Loon moonaa qabanitti sirna godha. Waraabessa jalaa loon tiksee gala irraa qolata. Gogaan isaa uffata namaa ta'a. Kal'oon isaa afata namaa ta'a. Nyaanni inni garatti gadi nyaate koboota namaa ta'a. Koboota ibidda ittiin qabsiifatanii nyaata ittiin bilcheeffatan ta'a. Gaafni isaa fal'aanaa fi buuchoo ta'a. Kan marqaan nyaatanii fi kan aanan ittiin dhugan baha. Erbeen cittee irraa haftes sandaa bataatee ittiin hidhatamti. Sammuu namaa irratti dubartiif faaya ta'a. Kallachaan bareechifatan. Lubbuun jiraatee faayidaa buusee erga du'es bakka deeme irraa wanni irraa hafe hundi bu'aa namaaf ta'a. Erbeen irraa hafte fe'amtee fooyamtee fe'umaa taati. Gariin isii faayaa elellaan itti rarraasan taati. Gariin qodaa fi baarree bareechiti. Akkas. Margi lafaa bahu margi migirri nagaa wiixaa fi suutaa tahaa. Wiixaan gindoo gamalaa ittiin hojjetan tayaa. Qunnaa bayaa. Biqiltuun muka gaarii immoo gariin utubaa gariin dagalee taatee baati. Gariin immoo gaaddisa taati. Gaaddisni gariin caayaa ta'a. Hawaasattu jala qubata. Murtii itti geggeeffata. Jala taa'ee murteeffata. Gariin isii gariin mukaa gariin bokkuu ta'a. Gariin siinqee ta'a. Gariin ulee harooressa baha. Ulee harooressa. Jirmi isaa mooyyee baha. Baalaa fi hiddi qorsoo mataa. Jallataan isaa immoo
qottoof ta'a. Hokkoo jallisanii buna ittiin akaayatan baha. Akkas biyyeen lafaa nutu nama irraa tahee nama baha. Ta irraa hafte nyaata jismii namaa gabbistu taati. Ta lafa jalatti hafte immoo gal'ii wayin bilcheeffatan taati. Gariin qorra dandeetti. Gariin oo'a dandeetti. Tajaajila kennuudhaaf oolti. Gaxxiin xalli ilaali. Akkuma oolmaa isiitti gariin isii gamboo fi waciitii taati. Gariin jabanaa fi distii taati. Gariin xuwwee baati. Xuwwee beektu xuwwee taati. Taarcaatee haftus walitti qabamtee mana laambubdee qabbanaa fi oo'arraa dawoo namaaf taati. Tuun ta namni martuu biraa kute ooyidaa laambubdee haajaa namaaf baaftii. Akkasii quba qabaadhu. Baallee hancuurraatu qorsa qaba. Koomee deemsaan dhukkeen irraa kaatee fi kan dhaba kopheetiin ana haa nyaattu koomeen isaa qiinxamte walitti hodha. Qaqqabii ilaali. Baallee ebichaa akkasii bara mukni tajaajileet waan irraa hafe hiddi tajaajileet jirmi tajaajileet baalli illee bu'aa qaba. Baalli ebichaa garaacha bokoke yoo xaph irra godhan hafuura baafachiisa. Kana jennaan immoo qorsa jettanii dhuydanii akka ittiin hin gaafachiifne asumaan adaraa isiniin jedhu. Aadaadha. Baallinuu garaa bokoke hafuura kennisiisa. Uumamni hundi bu'aa namaaf qaba. Haa ta'u malee namni lubbuu qabu lubbuu dhabeeyyii gadi ta'uun kana caala fokkuun hin jiru. Dhagaan gariin qarsaa ta'a. Gariin ijaarsa manaatiif ta'a. Gariin soodduu baha. Garuu lubbuu dhabeeyyiidha. Ilmi namaa dhagaa miti. Lubbuu qabeeyyiidha. Lubbuu qabaachuun immoo ruuhiin nama keessa jiraachuu miti. Dhama qabaachuudha. Dhararraa haasofna. Namni namaaf qorsa ta'uu qaba. Ilmi namaa namaaf qorsa ta'uu qaba. Dhukkubni garuu ilmuma namaati. Namni namaaf qorsa ta'uu dadhabee immoo dhukkuba fala hin qabne taanaan qotilee aceeqalaa noohee fi digaree nama jalaa caccabsuuf gadi ba'ee taha. Qotileen abaayaa hojiin isaa noohee fi digaree caccabsuu qofa. Erga baalli mukaa cittoo fi hooqxoo fi qorsa sii tahe erga mukni jiraan garaa yaasee hin dhageenye heexoo jechaa maagaa garaa baase nama tahamee dhalatamee akkuma lukkuun fingiliin qabdee qooxaa irraa bakkuma arganitti kufuun ilma namaatiif fafa. Namni bakka isaan malu yoon dhaabbanne dubbii isaan malu yoon dubbanne dubbii isa fakkaatu jecha isa fakkaatu yoon dubbanne gocha isa madaalu yoo hin raawwanne tahe qorii muka kan gaafa ibiddi itti shidame ufii fi waan isii keessa jirus hin baafne ta'a. Isii gadi ta'a. Abbaa feete aanfadhu. Hanga fedhe mi'aawus sobni sobuma. Kijibni kijibuma. Dharri dharuma. Abbaa feete fageessi.
hanga fedhe hadhaa'us haqni haquma. Dhugaan dhugama. Abbaa sobaa jaallachuu fi abbaa dhugaa jibbuun dhugaa fi dhara wal jala miliqsu. Garagara. Kanaaf biyya dharti itti moote keessatti dhugaan keessummaadha. Dhugaa baatanii filannoo ta'anii argamuun immoo carraadha. Cimaadhas. Jaalala nama dhaba jettee haqan jallisin. Jaalala namaa dhaba jettee haqan jallisin. Fedhii namaa guuta jettee dhugaan dabsin. Nama lafa jiru gammachiisuuf jettee isa gubbaa jiruun komachiisin. Taayitaa barbaacha, qabeenya barbaacha, dhageettii barbaacha, na argaaf jecha, na beekaaf dharaaf tumsuun guutumaan guututti namooma gatuudha. Namooma dhabuudha. Ijji laaltee kaleessa. Ijji kaleessa laaltee sitti bareechite. Har'a immoo sitti fokkistee sitti himnaan goda ijaatii fi goda onneetu wal simataa hin jirre ufitti deebii uf madaali. Arrabni kaleessa dhaadheesse har'a abaaruu jalqabnaan qalbiin kaleessa eebbiste har'a abaaruu itti fufnaan onnee fi sammuttu wal gitaa hin jirre walitti araarsi. Beekika gowwaan waan odeessuun dhabne dubbii isaattu dhama hin qabne jetti Oromoon. Akkas jedha Oromoon. Dubbii dhama hin qabne hafarsinaan dubbii dhugaan tahin qabatanii fiinaan dubbii laga naman ceefnine laga naman ceesifne qabatanii hafarfamnaan nama osoo hin taane kijibni namarraa siqee namatti kolfuun isaa waan hin oolle quba qabaadhu. Nama ta'e kan hin dogongorre hin jiru. Ilma namaati. Nama ta'e kan hin dogongorre hin jiru. Nama ta'e kan hin dogongorre. Yoo jiraate ka hulaa mana ofii cufatee asoo namaa waliin argin mana keessatti osoo boohu achiin qabri galee qofaa beeke. Nama ta'e namni sobu garuu nama cubbuun sodaanne quba qabaadhu. Obboleesso. Darti hanga fedhe bareeddus hanga fedhe muutus bakka lama iyyuun isiin oolu. Isii jalqabaati. Sammuu namaa keessaa iyyuun isiin oolu. Hirribni hin jiru. Immaa garaacha. Immaa dhukkuba. Immaa rifaatu yoomiyyuu belbela taatee mataa keessaa si waqaraa bulti. Isii lammaffaati. Yoo ma'aatiif qaamni keetu si baratee si leenji'e. Gogaan kee furdate. Qilleensa dhogge. Inni samii turee sitti kaasuun isaan oolu. Kana waan ta'eef zamana dharri dhugaa caalee dhugaa haguuge keessatti nama dhugaa taatee bahuun gootummaadha. Dhugaa bira dhaabbachuun dhiirummaadha. Dhugaa dubbachuun hayyummaadha. Hiyyummaan osoo dhugaa argan dharaa tumsuu qofa. Kanaaf dhugaa bira dhaabbadhu. Dhararraa maqi. Kijiba tumsaa daboo bira geennaan kophaa kee dhaabbadhu. Adda keetti hafi. Rabbii kee qabadhu.
dhugaa bira dhaabbadhu. Ilmi dhiiraa yeroo lama bu'aa. Inni jalqabaa gaafa hinjifachuu dadhabee imimmaan harcaasa. Inni lammaffaa gaafa dhugaa bira dhaabbatee dhugaa argate imimmaan harcaasa. Kan hin dagatiin. Injifannoon ilma dhiiraa yoo dhugaa asoo qabu dharri moote gaafa san bu'aa. Injifannoo jechuun ka qaamaan wal qabanii meeshaa waraanaa walii yaasanii dabeessinuun injifata san. Injifannoon dhugaa qabatanii gaafa dhugaa dhaban imimmaan buusuun mala. Gaafa dhugaa argatan lammaffaa bu'aa. Imimmaan kee yeroo lama akkan harcaafne ammumarraa uf sassaabe. Ganamarraa uf sirreessi. Dhugaaf dhara addaan baafadhu. Namaa fi shayxaan addaan baafadhu. Dogongora qabaannaan dhiifama gaafadhu. Dogongora hin qabaanne taanaan iyyansa namaatii fi haala qilleensaa laaltee garan taaneen socho'in bakka tokkorra dhaabbadhu. Gootummaan isii keessa jira. Dhiirummaan san keessaa mul'ata. Nama ta'uun kee kan beekamu, namumni kee kan guutamu gaafa dharaan dhara dhugaadhaan dhugaa jette qofa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kirkira sammuu irraa dubbisaa.